ilmoo nama sin kaddamu qabdanu qabu nan kajeelaraan ilaale gammada baaqoo akkam jirtu bareeddoodha fayyaa keessanii fayyaadha na yaadattuan na yaadadda abdii maali wanarraan fadda abdii maal wanarraan fadda kaisi yoomi kan wal agarre sooma hiikaa irratti makkaa gaafa makkaa foon qabe jettee zayitii leetirii jettee soogidda jettee shunkurtaa jettee barbaree jettee kannaa kennite naanan si eebbisee du'aa isii galte anatti moo aara galfii nan nyaadhee nan kajeelee gammadee nyaadha hin kajeeltanii kajeelee gammadee nyaadha baaqoo nama na nyaachisuun dhabee nyaadha nani raanfanne jechuudha inni raanfadhu maala na raanfadha harka nyaadhe xaafii daakuu xaafii jettee akkami mee jechuun ergasii erga wal agarre akkam jireenyi bareedduudha qamaan jedhu mee ergasii maal rakkattanii akkasiin baay'ee rakkattanii karaa irratti kuftanii dhageen dhufe ammoo dhukkubsadheerasii rakkadheerasii beela'eerasii deebinaan maalatti makararras taa'uun kan korke kararra taa'uun kan kubitee nyaachuun deebinaan immoo ilmoon kan qabu sila kan laaluu rakkataa ta'e ilmoon kan ammas kan biyya ormaatii kan sodaan itti dhuftee madduftee asitti rakkattee waan laaltuun nabdee ani immoo rakkatteen kararra jiraadha waggaa meeqa kunuusi ni miti micaa bakkee bultu ture bakkeen bultu isi ilmoo jira kun sittee atamma yabbaa amma targiterra achuma bula rabbii jettee naa kennite singatu mana kana yoon jaare yoon du'e keessaa dhiiseen deema na bira taa'e jettee na bira jennaan taa'e maqaan koo Faatumaadha badaa baay'ee rakkadhee qoraanis baadhee kasalas gubee raafus baadhee ilmoo sadii guddifadhee geenyaan fuusisee achi immoo rakkadhee fayyaa koo dhabee angolii likkii kootii likkii hojjechuu dinnaan Dazagaajoo sattaanii kan jedhamtu xabala nageessittee wanti digdama afur na ubaaftee na fayyiftee nama na taatiftee eeganaas immoo maantaan harkasiin qajeelu jedhee tan isiin kiristaanaan islaama rabbiitiin gizee soomaas immoo na laaltee qaran deemii jettee barri nama arragaan nageenyannaan immoo isheedee dhaqee tan karaarra taa'ee bunannoo qabiddee na bitadhee nyaadha jedhee tan daarii karaarra dhaqee taa'e. duraan akkamitti jiraatu ture sin ammoo duritti baroon man jira ka gizeen fayyaa qabu gizeen siyaa qabu gizeen ijoollummaa koo qabu amma giidoo kun na dide baadhee nyaachuutti nan dadhabe hojjedhee nyaachuutti nan dadhabe kanaafan of dadhabe nan dhukkubsadhas amma maalitu isinii godhamee deeggarsa akkamiitu isinii godhamee barbaaddu ammoo utuu akkinaa geeddaramu akka manas immoo bituu argadhee ciisee saara galfadhee nyaadda saara galfadhee achi garagalees garagalee karaarraas galee mana koo keessa jiraadhee qabdee koo nyaadhee qoraabbadhee samman rabbi giidoo koo naa jabeessa dhuguun barbaada alabbaan manaa kooti immoo narraa du'u maayyimii ta'e haadhayyeessaa ta'e ilmoo sadii irraa du'uun ilmoo sadii lafa ijoon jee guddifadhee qoraas baadhee kasalas du'e abeet kana keessattan abbaan manaa kooti narraa du'uurraan kun ariinatti dhaga'amee rakkadhee ijaarrachuus dadhabee nagadachuu dadhabee ammoo keessi kan koo fuula koo keessi kan koo dhumaadhaan jiru bakka yaa ilmoo koo amma fakkeenyaaf gaafa sooma hiikaa sana yeroo nuti foon isinii kenninu badaa boossani badaan gammade maaliif wantan boo'eef waggaa 7 foon hin nyaanne wantan boo'eef diimina gaarii argadhee nyaanne foon gaarii argadhee nyaanne dhufiin isii biratti hin galle isiin kiristaanaan islaama immoo nuti hin keenyaadha ta'e foon kiristaanaan nyaattan hin nyaaddu kanaafuu foon nyaattanii beektan hin nyaaddu kanaafan si kanatti naa kamti kennite gammadee bu'e abshiraa bakka amma hin boo'inaa bakka amma gaalannaa qalame malee oolaa miti gaala nyaataa ragaadha abshiraa amma abshiraa hin boo'inaa bakka amma kanaafan guyyaa gaafsii gammadee bu'e anaa gammachuudha erga gaafa sanaatti foon nyaattanii beektu ammaa nyaan wallahi gisee isin qalattoon bakkeen dhaabbadhee isin karaa daddabsinaan dhufee ol galeen ta'a malee waa jaraa harkaan hin qabu amaanutti koon qayyaru Kayyaru Islaamni ginjede
kan duuti mataa korra jiru kan na akraa deemu jiru qayyaruu manuti kan ku deebisee waan kun sananya ay ilmoo nama sin kaddamu qabdanu nama kaddamu qabu inni an qabu dhukkubsataadha ay jechuun erga nama jechuun akkanuma harka namaa keessa waan argattan tollorni jiraattu tollobeetan jiraadha keeraa bakka lee adda waggaa torban mantii koo rakkadheetani abshira barreen gaddaa simmoo naa kenniteetta birriin baaqu amma kaakee beeka ay barreen gaddaa naa agartaniittu si argeera baaqu abshira bakka ammamma egaa kabajamtootaaf jaalatamtoota obboloota keenya kabajamoo bakka jirtanitti nagaan koo isin haa qaqqabu an abdii geetaachoo abbabeeti ayyoon keenya kun egaa yaadattu yeroo soomayikaa darbee natti fakkaata video kanarratti akkuma agartan jechaadha baay'ee nama garaa nama nyaatanidha waggaa torba guutuu nama nyaata qajeelaallee nyaatanii hin beekne foonillee ijaan arganii nyaatanii hin beekne sababa amantaa isaanii nyaatanii hin beekne angeessee fi jannaan akkasitti bu'aa turanii ammas rakkoodhuma wal fakkaataa fi rakkoo hamaa keessa jiru waan ta'eef abbaan rabbi isin laaffis akka bira dhaabattan waamicha namummaa isin dabarsuun barbaada ulfaadhaa.